ijoollee kee fudhadhu ijoollee kee tarakkabi jedhaniin hiriyoonni isaa waan biraa sa'u. Hookan kee ta'e fidi kottu mucaa. Hookan kee ta'uu baate dhiisi kottu maal gootaa achi kan ta'echu. Laal Sayid. Sadaffaa fi arfaffaa nan dabaladha jettee. Jaartii biraa nan dabaladha jettee. Ayyuun hin beektu gawwaadha jettee. Homaa hin fiddu jettee. Waa takka gootee. Ani siin tuqu. Ani siin tuqu. Ishii garuu ani garuu ishii jechuudha. Biyyee keessa makee biyyee waliin walitti makee akka jaartii kee fi ishee adda baastee hin beekne godheen ishee ajjeesu. Dubartoonni Sayiditti dhiyaatan. Sayid malee jettanii bobbochan kunniin of eegaa. Ana tuquu dandeechu. Ana arrabsuu dandeechu. Ana akka feetan jechuu dandeechu. Jaarsa kootiin dhuftanii ija kootiin dhuftanii ija keessanii. Yoo harka fuunee jala jirtu dhaggeeffattootaa fi hordoftoota maatii yuutuubii kiyya bakka jirtan nageenyi isiniif haa baay'atu jecha. Maalidhaa guyyaadhaa akkuma beekamu Ayyuun viidiyoo gallakkistee turte buleettiin kiyya. Viidiyoo sun maalidhaa kijibaa naam jedha turteenti viidiyoo gallakkistee turte maaliif waa'ee viidiyoo sanii hin dubbadha jedheen ture akkuma beekamu. Qanoonis viidiyoo gallakkisee ture waa'ee Sayidoodha. Dhimma Sayidoo irratti daa'imni Sayidoonii bakka hundattuu akkas godhaa ture. Mana jecha waa'ee namaa osoo hin beekini waa'ee namaa dubbachuun sirrii miti jedhaatu viidiyoo tokko irratti gallakkiseen ture. Viidiyoo kana dura viidiyoo durii baaseeti Ayyuun bar jaalallee koo turtee jedhe. Viidiyoo kana caalu viidiyoo kabbaadiitu jira jedhe. Baasi jedhin. Wallaahi haa baasu. Baasi jedhin. Ani ofitti namana. Ani gaafa Sayidoo kiyya bira seenu jechuudha. Hanguma laal qulqulluu ta'ee dubartii manaa hin baane ta'e ni beeka jaarsi koo na beeka waan ta'eef wanni na sodaachisu takka illee jiru. Jaarsa koo biratti hongalu Sayidoo kiyya biratti hongalu dubrummaa kiyya qabadheen gal. Dubrummaan qaba. Beektanii? Kanammoo akkasin na amantan hin barbaadu. Sayid na amana waan ta'eef namni akka na amanu hin barbaadu. Sayid kiyya na amana. Maalaan jee namoonni kunniin maallaqa isaaniitiif waan ta'eef Ayyuuti hin cinqaminii viidiyoo kana laaltee hin cinqaminii ani hoo si beeke gaadha namni biraa akka si beeku hin fedhinii naan jee voice isaan doomsiniin dhageessisa. Waan akka hin cinqamin Ayyuuti yaa ani hoo si beeke. Yoo akkam jirtu dhaggeeffattootaa fi daawwattoota koo bakka jirtan nageenyi isiniif haa baay'atu. Daawwattoota Haayiluutu bakka jirtan nageenyi isiniif haa baay'atu. ውድ ቤተሰቦቼ ሀይሉቱ ቤተሰቦች በጣም ወዳቸዋለሁ አከብራቸዋለሁ። ዛሬ ቀን አንድ ቪዲዮ ይዤ መጥቻለሁ። እንዳያችሁት ሲስቴር አዩ መልእክት ብዙ ሰው ዝም ብሎ ስለሷ ሲያወራ ሰምታ መልእክት ሰጣለች። አዩ እንዲህ ነው ስለ አዩ መጥፎ በቃ ስለ ሰው መጥፎ ከምታወሩ ይሄን ቪዲዮ ለቃለች። እሷ ለምንድነው ስለ ሰው ከምታወሩ ባታወሩ ይመረጣል ማለት ነው። እና ሁንዲ ኬሰኑ ዋይ ነማ ዱበቹ እንዱረቲ ዋይ ነማ ሰን አጣራው ቀብደን መጀመሪያ ስለሰው ከምታወሩ ሳታጣሩ ዝም ብላችሁ ጥልቅ ብላችሁ እንደ አሳ አሁን ለምሳሌ እኛ አካባቢ አሳ በቃ ዝም ብላ ጥልቅ ብላ ወረብ ውስጥ ትገባለች። በቃ እንደዛ ከምትሆን መጀመሪያ ማሰቢያ የላችሁም ብያለሁ እኔ። ስለሰው ከምታወሩ መጀመሪያ አስቡበትና ይሄ ሰው ምንድነው እንዴት ሆነ እንዴት መጣ እንዴት ከየት መጣ ምንድነው ብላችሁ መጣራት አለባችሁ። ይሄ መልእክት ለነማን ናቸው? ሶሻል ሚዲያ ላይ ዝም ብላችሁ ስለ አዩ የምታወሩት ስለ ሳይዶ የምታወሩት ስለ ሰው መጥፎ ከምታወሩት መጀመሪያ ያኛ ሰው ምንድነው ሳታጣሩ አዩ እንደዚህ ነች አዩ ፎቶ ከተነሳ በቃ እንደዛ ሆነች ከማንንም ጋር ፎቶ ከተነሳች ልጅቷ ስሙን ታጠፋላችሁ። ልጅቷ ግን ከናንተ በቃ ጎበዝ ስለሆነች ስለምታስብ እንደናንተ ደደብ አይደለችም። በኮሜንት የምትሳደቡ ከፍቶች እዚህ ውስጥ ስለሰው ባታወሩ አሪፍ ነበር። ስለሰው ሳታጣሩ ስለሰው አታወሩ እና መልእክት ሰጣለች ሲስተር። እና መልእክቱ ምንድነው? እኔ ባሌ ካወቀኝ ይበቃል፣ ሳይዶ ካወቀኝ ይበቃል። በቃ የተማሪ ሰው እንደዚህ ነው። ሳይዶ ማለት ጀግና አንበሳ ሌንጫውን ቲራቱሬ ፊ ከናሪ ይችላል ማለት አከናማ እኒ ሚደረበተ ተተታ
waa'ee samoora dubbataa ture kan inni guyyaa takka deebii isin hin laanne jechuudha. Maaliif deebii isin laatuun barbaachisu? አንዳንዴ እኮ ዝምታ ወርቅ ነው ይባላል። ጨልሱን ኪያ deebii jedhe namichi tokko. Maaliif hundaafuu deebiin kennanii jechuudha. ለሁሉም gowwaa maraa fi deebiin laatanii jechuudha. ሳይዶን በቃ የተማሪ ሰው ነው፣ ገምና ሞር ነው። በቃ ለማንም ተራ ሰው መልስ አይሰጥም ማለት ነው። አሁን እናንተ እንደወጣሩ አዩ እንደዛ እሱ ያውቃል። ስለ አዩ ስለሚያውቅ እናንተ አታውቁም። ዝም ብላችሁ እንደዛ ግን እሱ ቀድሞ ስለሚያውቅ ለእናንተ መልስ ነው ብሎ ዝም አለ። እንደዛ ሰው ነው በቃ ሳይዱ ማለት ሳይድ በቃ እንደዚህ አይነት ሰው ነው። ምክንያቱም ስለሷ ስለሚያውቅ እኛ ስለሷ ስለምናውቅ አንቤኑ ዋይ አዩ ከስ ሲለምቤና ወዲን ጉደን ነው አንቤኑ ነማ ተራ ነማ እንዳፉ ዴቢ ከንቱ ነማ ገሌፍ ሀገሉሽ ነማ ገሌፍ ደግሞ itti hagalu jechuudha. Kanaaf viidiyoo tokko tokko isin yeroo duraan fakkeenyaaf amantaa ishee akkuma jijjiiran yeroo amantaa keenya turte bakka yeroo suuraa wajjin ka'anii yeroo qophii adda addaa yeroo irreechaa ምናምን post gara ciisii ishee akkasii ana hojii hiriyaa turte ምናምን yeroo birraa karayyoo maal tuun bakka baga taate baga si wajjinuu kaatee baga jaalallee kan tuuu taate jechuudha. Deebisii deebisii galee baga jaalallee keessan baga ibaduu jiraatte. ምክንያቱም abbaan warraa Saayidoon eegatti amaneeti isin odeessuun mirga keessan akka barbaade albaa of keessaa daa'imman duruu albaatee jechuudha. Namni beekne maal hojjeta bakka margata albaa jechuudha. Warra baadiyyaa oduu altanii isa gadi naqaa jirtanii jechuudha. Waan jedhamu itti yaaduu qabdani. Calibsanii of keessa albayinaa jechuudha. Kanaaf deebii viidiyoo kan ilaallee walitti adeemu hundi keenya akka hordoftan abdiin qabaa viidiyoo kan ilaallee walitti adeemu hundi keenyaaf akka dhaggeeffatan hanga dhumaa viidiyoo kana sheer godhaa waliin gaa jechuudha. deebii gara viidiyoo kana walii sheer godhan waliin gaa haa hordofnu viidiyoo kana isinii banaa jechuudha. Kan dhufeef dhimmuma guddaa isin wajjin haasa'uu fi isin jalaa badeen jira erga Saayid kiyya gara Yaman deeme booda isin jalaa babbadeen jira isin argaallee hin jiru. Yaa kan badeef Saayid illee achi deemeera. Anis immoo bakka wantoota garaagaraatiin sammuun kiyya cinqamee jira. Wanta goollee wallaaliin jira. Sanumaafin isin jalaa badee akkuma beektan Sumayyaan teenya ka Saayidiidhaan daa'ima qabda ijoollee qabda na dura niitii godhattee turte jetteeni niitii godhattee jetteeni ijoollee qabda mucaa qabda natti himamee jira dhagayeera jetteeni deemtee ijoollee sun daa'imti sun keefi kee ta'uu baachuusaa adda baafattee akka dhuftu wanta hunda adda baafattee na bira akka dhuftuun barbaada jetteeni gara Yamanitti ergite. Anis immoo daa'ima qabdaa moo hin qabdu? Ani wanta beekuu qabdan laayifii ana dura dabarsee baay'eetu jira. Laayifii ana dura Sumayyaa fuudheeraa ijoollee qaba beeka. Sumayyaa durallee jaartii qabaate daa'ima qabaate wanti beeku tokkollee hin jiru. Ani Saayidoo kan jaaladhe erga ani isa beekee booda malee Saayidiin jaaladhe malee laayifii isaa isa kanaan dura dabarsee miti ani kan jaaladhe. Kanaaf Saayid ana dura Sumayyaa akka qabu beeka. Sumayyaa dura immoo wanta qabu immoo Sumayyaatu galcha malee ani wanna na galchu tokkollee hin jiru. Garuu immoo wanni akka inni adda baasuu barbaade maaliif seetanii uguma qabaayidha. Uguma nu soobeedha. Osoo qabaatellee anaaf rakkoon qabu. Maybe Sumayyaa biratti fudhatama argachuu baachuu danda'a. Itti amanuu dhiisuu dandeechi. Beektee? Nagaru ana dura laayifiin ati goote ana dura laayifii ati hojjattee bira darbite ana dura laayifiin jiraattee bira darbite ana biratti homaa na biratti wanta uumuta kallee hin jiru akka barbaaddeetti jiraachuu dandeecha isa dura garuu erga ana na fuutee booda wanta na fundura gootu erga ana na fuutee booda wanta ati gootutu ana na galcha malee osoo ana na fuudhin dura osoo ana na beekin dura wanti ati dabarsite ani wanna na galchu tokkollee hin jiru. Kaniin anaafillee deemtee adda baafattee daa'imti sun beekuun qaba kan sin jeef maaliif akka ta'e beekta? Ganaa ati amma laayifii kee ganaa of duraaf jiraachaa dhuftu namni gaafa milkaa'aa dhufu namni gaafa itti tolaa dhufu maaltu dhufa jiruu keenya adda baasuudhaaf namni nutti dubbatu
namni nutti haasa'u yookaan immoo namni anaaf si adda baasuudhaaf wanna baay'ee haasa'uu danda'a. Waan baay'ee dubbachuu danda'a. Ilmi namaa milkaa'ina namaa akka namni garii milkaa'ina namaa jaalatu gariin isaa immoo milkaa'ina namaa jibba. Hirriba hin argatu. Nama san adda baasuudhaaf maatii san adda gochuudhaaf rafee hin bulu. Kana jira. Lammaffaan immoo akka mucaa san adda baafachuu barbaadu otoo waan fedhellee ta'e wanta beekuu qabdu ani maaliif daa'ima qabaattee miti Sumayyaa dura namni wakkuma sitti miti wanni nagalchu tokko illee hin jiru. Garuu immoo natti himuu qabdaadha. Si dura ijoollee Sumayyaa dura akkanan qaba ture achi booda gara Sumayyaa dhufe achi booda si biran dhufe. Kalaas kanuma ayyuun laayifii keessa darbe irratti wanta si komatu tokko illee hin jiru. Wanta funduraaf dhufuutiif malee. Garuu immoo maal oliin jiraachaa jirra akka jaarsaaf jaartii waliin jiraachaa jirra jaarsaaf jaartiidha namni hin beeka uummanni hin beeka anaafsi hin beekna karaa akkamitiin akka nafuute akkasitti heerume namni hunduu ni beeka. Kanaaf wanta ta'aa jiru wanta ta'ee beekuu qaba. Anis immoo wanta gochaa jiru laayifii kanaan dura dabarse hunda sitti himuu qaba. Atis laayifii ana dura dabarsite san natti himuu qabda. Amma bar erga jaarsaaf jaartii taane booda bar deemsa kiyyayyuu beekuu qabda. Ayyuun har'a sa'aatii meeqa baatee sa'aatii meeqatti galti kan jiru beekuu qabda. Ayyuun har'a maal nyaattee maal dhugde kan jiru beekuu qabda. Anis immoo waa'ee kee echa deemee seenee maal nyaatee maal dhuge guyyaa guutuu echa oole kan jiru san adda baafachuu qaba. Erga jaartii ta'uu koo hin oolle erga haadha manaa kee ta'uu koo hin oolle kana adda baafachuu qaba. Beekte? Kanaaf wanti ati gootu hundi isaa ana birattis ta'ee Sumayyaa birattis na mucaa san akka adda baafachuu kan barbaade kanaaf maaliif kana goote maaliif nama biraarraa deechi maaliif dubartoota kana wajjin akkana taatee miti ammas boorus wanta sitti garuu immoo waan darbeellee hoo ta'e amma jaartii kee erga ta'e booda beekuun qaba. Sirriittummoo maaltu na gubee maaltu akkanatti na gubee garaa kee akkanatti cinceessee na fidee erga Sayid biyya san deemee booda ijoollee kee fudhadhu ijoollee kee tarakkabi jedhaniin hiriyoonni isaa waan biraa ta'u. Harka kootiin eeyyama kootiin jaarsa koo dabarseen kenna. Deemi too kan biraa dabaladhu jechaan hin jira bara. Sirriitummaa maachitti tole natti fakkaate bilbila kiyyalleen kaasu natti sinaasa'u. Tole akkuma argaa jirtan kana maalidha Sayidoonii viidiyoo kan dhaggeeffatanii yaada. Wanta anaan dura hojjetaa ture yeroo anaan dura waliin fuune waan baay'ee dabarsuu danda'a. Akka nama barbaadeetti deebii isin ilaataatti jechuudha. Kanaan dura waan barbaade ta'uu danda'a. Kanaan dura akkuma Sumayyaa wajjin ture san dubartii biraa wajjin turuu danda'a. Jireenyi isaa kan dura anaan dura darbe ana ilaallatu. Garuu ka ammaan booda dhufu na mari'achuu qaba. Haa jettee deebii kana dhiyeessite jechuudha. Maaliif namoonni tokko akkuma isin jedhaa turtanii jireenya ishii keessatti anis kanaan dura dabarse jette kanaan dura kan dabarse hin jiramne fakkeenyaaf suuraa ka'uu danda'a jaalalli ta'uu danda'a afaaniin waan kaanii waliin argitee jirti jechuudha. Innis hin beekaa waa'ee ishii hin beeka waan ta'eef nama kamiyyuu wajjin walqunnamtii akka hin qabne nama kamiyyuu hiriyyummaa akka eegalle inni kanaan dura argee jira jechuudha. Maaliif amma wanti isin jechaa jirtu akkuma isin dubbatte kana jireenyi kanaan dura ishiin Sayidoon ishiin alatti dabarse akkuma Sumayyaa wajjin jireenya fuudhanii haadha manaa ta'anii daa'imarraa dhalfatee ammas kan biraa fuudhe kana kanaan dura ati ምንም ችግር የለም no problem kun kanaan dura rakkoo hin qabu ka'amma dhufu ka'amma ta'aa jiru na mari'achuu qaba akka nama tokkooti akka nama barateetti yaaddee jechuudha. Kuni gorsa nama gamnaa jechuudha. Maaliif isheef amma galaa dhufe dura daa'imma ati taphataa ture inni irraa kanaan dura daa'ima amma ayyuu fi
baay'ee galeeraa fi jechuudha. Gorsonni namoonni baay'een gorsaa turanii amma fiixaan baheera jechuudha. Gorsa kana dhageeffattee jirti jechuudha ayyuun. Maaliif namoonni baay'een gorsaa turanii anis gorsaa ture. Namoonni baay'een itti himaa turanii jireenya eega heerumtee jirtee dubartii kamirraa ka eeggamu jechuudha. Maaliif jireenya dura darbe du'aa madaa kaasurraa ka amma jiru wajjin marannee haa goonu. Wajjin maranneeti jireenya san itti haa fufnu jechaa jirti ishee waan biraatiin miti jechuudha. Kanaafi maali sirriidha jechiisin jette kun. Amma namoonni tokko Facebook irratti banii maalatee YouTube irra banii saayidoon akkasii saayidoon daa'ima qabatee hiriyoon isaas saayidoon daa'ima isaa akkas godhee kootu waan jedhu warri oduu odeessaa jiru jechuudha. Maaliif warroonni akka seexanaa namoonni walitti bu'iinsi isaanii jireenyi isaanii akka diigamu barbaadan baay'eetu jira jechuudha. Akkuma beekamu dubartoonni baay'een jireenya ayyuu kan jaalanne jira namoonni baay'een diigamsa ayyuu fi saayidoon akka waliin hin jiraanne namoonni barbaadan baay'ee jira. Warroonni dhiiraas hin jirani dubartoonnis hin jiran jechuudha. Fakkeenyaaf bu'aa wanti irraa argatan hin jiru jechuudha. Kanaaf maaliidhaaf ishiin deebii quubsaa laatteef waan takka wanti isiin gaafattee hin jiru. Gaafii biraa wanti isiin saayidoo gaafattee hin jiru. Kuni namni barate kamiyyuu kan gaafachuu qabu jechuudha. Maaliif dargaggeessi kamiyyuu kanaan dura jireenya kanaan dura eegalee achi kaayee amma eegaleetu bifa haaraan haaromsiisee wajjin haa eegallu. Waan dura darbe sana achitti haa kennu haa irraanfannu san jirti. Ammaan booda garuu haa marannu waan gaariidha. Yaada gaariidha. Garuu yaada jajjabeeffamuu qabu. Warroonni nama arrabsitanii warroonni jala deemaa kijiba adda addaa odeeffannoo jireenya namaa jiiguu barbaadanii barumsa isiniif haa ta'u jechuudha. Kanaaf warroonni viidiyoo kana jaallattan koomentii barreessaatii sirrii jette jedha. Warroonni isin hin galle jireenyi kan kee haa diigamu jedhaan arrabsitanii jirtanii namni nama abaare mataa isaayyuu abaaramaadha waan ta'eef isiniif haa galu jedhee yaada jechuudha. የተረገመ ሰውን የረገመ ሰው የተረገመ ነው ይላል መጽሐፍ ቅዱስ። የተረገመ ሰውን የረገመ ሰው የተረገመ ነው። fakkeenyaaf nama abaaruun quba namatti qabuun ofitti qabu waan ta'eef ishii wanti irraa bu'aa buusu hin jiru. Mucayyoon fuuldura ishii gara fuulduraati malee gara duubaa deebi'aa jirtu jechuudha. Kanaan dura galaaraaf dhufe jireenyi ishiif galaa jira amma. Fakkeenyaaf duraan akkam jirti ayyoo amalli ishii duraan akkamii amma akkamii yaadni ishii akkam jettanii yaa beekuu qabda. Isheen bakka san hin jirtu jechuudha. Isheen isin biraan dhufteetti jechuudha. Warroonni bakka san teettanii gaddeetu gaddi yaadaa jirtanii deebii isiniif laatteetti jechuudha. Kanaaf zaayidoonii wanti ammaan booda gootu osoo ayyuu wajjin maratte osoo haadha manaa kan keessumayyaa wajjin maratte waan bareeda jechuudha. Maaliif tokkoffaa dubartii kaana fiiguun mana kan keen diigaa jireenyi kan keen bal'aa dhibee adda addaa irra bu'uu dandeessaa jechuudha. Of qofaa osoo hin taane namoota baay'ee bakka bu'uu dandeessaa jechuudha. Kanaaf of eeggasaa ammaan booda ta'u wajjin marataa godhuun rakkoon qabu jechuudha. Siinii waan ta'e kanaan booda marachuu ni qabda. Lamaan isaanii walitti qabdee bakka tokkotti osoo marachiiftee osoo gorsitee osoo jaarsitee baaftee araarsitee bareeda. Kanaaf deebiin kun warroota jazboota asirra deemanii quubsaa yaada. Viidiyoo itti aanu kana daawwannoo itti aanu hanga dhumaa daawwadhaati. Isin jaaladha isin kabajaa hordoftoota maatii kiyyaa bakka jirtan nageenyi isiniif haa baay'atu. Nageenyi fi jaalalli keessan isinirra haa ta'u. Bakka jirtan rabbi isin wajjin haa ta'u jireenyi keessan haa milkaa'u waaqayyoon isin wajjin fayyaa isiniif haa kennu. Viidiyoo kana ilaallee walitti adeemnu hundi keenya nama irraa sun duratti maali namni sun maali jettanii itti yaaduu qabdanii jechuudha. Kanaaf viidiyoo kana ilaallee walitti adeemnu viidiyoo itti aanu kana akka daawwattan abdiin qabaa jechuudha. Gana maallaqni bada jedhame ayyuun wanti ishii hawwite hunda osoo hin jiraatin du'uu qabdu. Namni keenya barkanaa akkatti bakka mataa isaa qabatee kan jiraatu maaliif seetan? Maallaqni hin dhufaa hin bada. Kana beekaa. Wanna maallaqa akkanatti lakkooftanii as keessa gootanii bulchitaniif isin abbaa qabeenyaa taatu haadha qabeenyaa taatu miti. Maallaqa qabdu san baastee itti fayyadamnaan itti fayyadamte baqaatee haadha qabeenyaati. Maal barbaadda kana caalu? Namni hojjetee baankii keessatti gurratee taa'ee hoo akkana garagartee ilaaltu waa takka hin qabu mana keessatti waa takka hin jiru yookaan ofii waan goone. Ani maallaqa hin qabu jedha. Gaafa hunda namni sun maallaqa hin qabu garuu baankii keessatti achitti dulloomi qarshichi. Maallaqni jaarsaa kiyyaa immoo maaliif ta'a? Ayyuun asitti rakkachaa maallaqni immoo baankii keessa maaf ta'a? Maaliif ayyuun ittiin jiraattu?
maaliif ayyuun ittiin hojjettu hatta caammaa 5-4 bitachuu hoon hawwisise jaarsi koo maallaqa qabaate baankii keessaa baasee lattaa kennu 5s 10s dhibbas nin bitadha kana wanti jiru mee artistoota keenya laala uffata har'a uffatan boru uffatan maaliif har'a jiraatanii borduu isaanii waan hin beekneef halkan duu dandeecha amma ani bakka taa'e kanatti duun danda'a kanaaf maallaqa zar godheen fayyadameen wanna jiraachuu qabu jiraadhee wanna nyaachuu qabu nyaadheen akka fedhiin tashkarakariin jiraadha ganaa laganaa ayyuun maallaqni bada ayyuun maallaqa jaalattee warra daan jettaniif hadhas borus beeka maallaqa nin jaaladha atis hin jibbitu adeero atis isinis hin jibbitan anis hin jibbu kan raafe immoo samoona kana namoonni baay'een inboxin attaasaa turtanii karaa tiktokaatiin karaa yuutuubiitiin karaa telegiraamaatiin waasaapiitiin liinkii wayii na ergaa jirtu wanta beekuu qabdan ayyuuni gaafa Said Yaman jiraatu san ayyuun asitti jiruu ofii jiraachaa turte jiruu akkamii jiraachaa turte akka namoota biraa hiriyoota qabdi baatee tazaannaati tole argaa jirtanii akkuma inni siin jetti kana maaliif kanan duras dubbataa turre ayyuuni waan biraa jechuu dandeessanii waan biraa rasuu dandeessanii eenyuunillee saayidoo namni tuqee nama ajjasii tuqee jechuudha ija isin bal'isiitti akkuma dhaabbataa jirtu kana ishiini saayidoo namatti dhufe kanaan duras dubbataa turre namni saayidoo ishiin maal yaanni ishii bitta saayidoo qofa maaliif ijoollummaa ishii irraa kaasee saayidoo waan beektuu fi hiriyyummaa kan jedhamu kanallee saayidoo irraa waan eegaltee fi jireenya isii waa'ee fuudhaaf heerumaa kanallee isarraa waan eegaltee fi ishiin ijji ishii maalidha yaanni ishii maalidha qabeenyi ishii hunda akka saayidootiin ilaaltii jechuudha maaliif nama isii itti dhufe duubatti hin deebitu isin ajjeesee harka kennadhaa jetti kanaafuu dhaamsa isinii dhaamtee jirtu waan ta'eef dubartoonni saayidoo irraa of eegaati kanaaf warroonni ayyuun maallaqa jaalatti akkas deebisii ilaaltee jirtu jechuudha nama tokko waan barbaade jechuu dandeessi maallaqa namni hin jaalanne hin jiru namni hunduu maallaqa jaalata maati jibdu namni maallaqa jaalatu jibbu hin jiru yaada kanaaf deebisii ilaaltee jirtu hundi keessanuu cadhiftanii oroona adda addaa odeessuun duratti waa'ee namaa irraa dhaaba keessattuu dubartoonni jireenya namaa booressi qoftan jirtan jireenya ishii irraa dhaabadhaati kanaan deebisii ilaaltee jirti jechuudha viidiyoo gabaabduu takka isinitti agarsiisa biratti ilaaltanii jechuudha isin jettuuni kanaaf hundi keessanuu waan godhuu qabdanii waa'ee namaa dubbachuun alatti waa'ee namaa dubbachuun duratti ayyuun akkas taatee saayiduun akkas jechuun duratti itti yaada dubbadha jechuudha dhaamsa kana isinii qabadhe dhufe hundi keessanuu isin jaaladha isin kabajaa viidiyoo gabaabduu takka dhaggeeffadhaatee hanga dhumaatitti isin jaaladha isin kabajaa hundi keessanuu nagannaa tana isin jaaladha baay'ee isin jedha viidiyoo tana ilaallee haa xumuruu jechuudha. jaarti biraa dabaladhu hin jenni. Ayyuun birrii jaalatti, ayyuun maallaqa jaalatti Sa'idiin feetu baga maaltu isin galche? Isintu natti kenne maallaqicha. Isintu oomishee. Maaliif jaarsi kun miliyoonaan naan kenne? Maaltu isin galche? Maaliif ani Sa'idoo maallaqa jaaladhu maaltu isin galche? Isin galcha? Kanaafi kanan jenne Sa'idoo nan jibbine. Isinin galchu akkuma isin jette kana maallaqa jaalatte jaalachuu baatte wanti isin galchu waan hin jirreef calliftanii odeessinaa jechuudha. Kanaafi isin jaaladha isin kabaja maatii yuutuubii kiyya bakka jirtan nageenyi isin faa baay'atu maatiin keessa nageenyi itti haa bu'u. ሰላም ውድ ቤተሰቦቼ በጣም ወዳችኋለሁ አከብራችኋለሁ። ባያለባችሁ በከ ጅርተን ነገኝ ሲን ያባየቱ ኢትዮጵያ ውስጥ ሆናችሁም ከውጭም ወደ ውጭ ሀገር ሆናችሁ ስንጀለዳ ሲንከበጃ ሁላችሁም በጣም ወዳችኋለሁ አከብራችኋለሁ። ባይ ማቲ ዩቲዩብ ከየ ቀነው ዴቪል አልተጅራም ቡም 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 ላላካኩ ነው